Barnoota keenya har'aatiin Afaan Oromoo jecha sagalee irra butaa waliin ilaalla. Jecha sagalee irra butaa jechuun maal jechuudha? Sagaleen irra butaa kan inni uumamu gidduu jechaatti dubbifamaan gosti addaa addaa lama walitti aanee kan galu yoo ta'e irra butaan uumamee jira jenneetu waamna jechuudha. Bakka kana hundatti yoo ilaaltaniittu ta'e qubeen dubbifamaan gidduu jechaatti galee jira. Gidduu jechaatti kan galee jiru immoo gosa adda addaa ta'eetu kan inni galee jiru jechuudha. Egaa jecha sagalee irra butaa kana akkamittiin dubbisna? Jechi sagalee irra butaa kun gaa bakka lamatti kan inni qoodamu jechuudha. Dubbifamaan inni jalqabaa maal ta'a? Irra butameetu warreen gara harka dubbifamaan jalqabaa warreen gara harka bitaa isaa jiran waliin bakka tokkotti kan dubbifamu yogguu ta'u, kan lammaffaan immoo warreen gara harka mirga isaa wajjiniin kan qoodamee bahu ta'a jechuudha. Yeroo akkasii egaa kan jalqabaa sun irra bunneetu kan lammaffaa irratti immoo jabeessinee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf ishee kana gaafa dubbisnu han jenna amma iddoo kanaatti. Han, nga, hanga, hanga, gar, ba, garba, garba, jag, na, jagna, jagna, hum, na, humna, humna jechuun haala kanaatiin dubbifamaa isa jalqabaa irra bunnee isa lammaffaa irratti immoo jabeessineetu jechoonni nuti dubbisnu jecha sagalee irra butaa jedhamu jechuudha. Namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe taasisuun maatii ta'a. Gama onlaayiniitiin barachuu yoo barbaaddan lakkoofsa armaan gadiitiin Iimoo, Waasaappii fi Teelegiraamii fayyadamuun nuuf bilbilaa. Viidiyoon keenya yeroo hunda jaallatamaa waan ta'eef like taasisuun eegalaa isiniin jenna. Barnoonni keenya egaa akkuma itti fufetti jira. Or, ma, orma, orma, gal, ma, galma, galma, gor, sa, gorsa, jir, ma, jirma, jirma, gam, na, gamna, gamna, dar, be, darbe, jil, ba, jilba, tum, sa, tumsa, hun, da, hunda, bar, ta, barta, gan, da, ganda, dur, ba, durba, durba, mor, ma, morma, morma, harka, harka, qorsa, qorsa, dafqa, dafqa, dugda, dugda, sirba, sirba, dogna, dogna, lugna, lugna, farda, farda, mirga, mirga, arba, arba, ilma, ilma, marga, marga, dansa, dansa, balfa, balfa, sirna, sirna, kolfa, kolfa, marqaa, marqaa, golgaa, golgaa, sobduu, sobduu, harma, harma, hordaa, hordaa, qilxuu, qilxuu, arguu, arguu, dursa, dursa, gartuu, gartuu, bultii, bultii, jirbii, jirbii, durba, durba, ilmoo, ilmoo, waldaa, waldaa. Garbuu, garbuu. Tiksee, tiksee. Urgaa, urgaa. Hirkoo, hirkoo. Gundoo, gundoo. Bulchaa, bulchaa. Burqaa, burqaa. Gumbii, gumbii. Cuftuu, cuftuu. Gonfaa, gonfaa. Gimbii, gimbii. Korboo, korboo. Salphaa, salphaa. Marxoo, marxoo. Golboo, golboo. Birkii, birkii. Dilbii, dilbii. Cunqoo, cunqoo. Fiilmii, fiilmii. Sinqii, sinqii. Obsaa, obsaa. Gurmii, gurmii. Gamtaa, gamtaa. Darbii, darbii. Marsaa, marsaa. Abdii, abdii. Quncee, quncee. Furdaa, furdaa. Mormii, mormii. Erbee, erbee. Warqee, warqee. Ergaa, ergaa. Dinqii, dinqii. Sangaa, sangaa. Waarshaa, waarshaa. Qalbii, qalbii. Falmii, falmii. Gurbaa, gurbaa. Firdii, firdii. Simboo, simboo. Farsoo, farsoo. Ardii, ardii. Seensa, seensa. Gurshaa, gurshaa. Milkii, milkii. Harmee, harmee. Leenca, leenca. Faarsaa, faarsaa. Qeensa, qeensa. Jaarsa, jaarsa. Aarsaa, aarsaa. Cuunfaa, cuunfaa. Geengoo, geengoo. Gaangoo, gaangoo. Biiftuu, biiftuu. Haamtuu, haamtuu. Tooftaa, tooftaa. Qeenxee, qeenxee. Geergoo, geergoo. Leenjii, leenjii. Eertuu, eertuu. Gooftaa, gooftaa. Caaltuu, caaltuu. Giiftii, giiftii. Diimtuu, diimtuu.